Bar kan namaa wajjin jiraannu malee birrii qabnaa wayi giiftara qabnaa miti. Maallaqas immoo ta'e Abbaan Jifaar akkana batabbataa ture bara. Akka ijoollee Harargee amma argitanii mi tokkummaa ijoollee Harargee argitanii mi gargaarsa ijoollee Harargee irratti. Mee Oromoon kutaa biraa ijoollee Harargee irraa waa baradhaa, wallaahi laazim. Mee ilaalaati, ijoollee Carcarirraa, Carcariinoo irraa waa baradhaa mee. Indee mee ijoollee tokkummaa ijoollee Harargee ilaalaa. Utuu nama kutaa biraatti hin kadhatin, namni kutaa biraa nama kuta 10 hin ga'u. Miliyoona 2 2 dheengadda mana maakiitti buusan yeroo lama. Abboo, ilmoon gootaa gootuma dhalchitii bara. Kun amma kuulloo Jimmaan keessatti dhalatte, wallaahi kuulloo Jimmaan fakkaatu, guys. Kanaafuu Oromoo kiyya, dhaggeeffadha. Narraa dhowwaa gurbaa kana yaaki akka nama tokkootti na kadhattanii ishi jedhee dhiise, waa isaa dubbachuu dhiise. Kun waan biyya galuuf deemaan jira jedhee kaleessa shaanxaa koo namatti agarsiifnaan dhufee, "Muxxee haadha keetii, maaloo haadha keetii, maaloo haadha keetii," naan jedha. Akkamitti haadha koo arrabsita ati? Wasakni akka keetii akkamitti haadha koo arrabsita? Block na jalaa godhaa nama na arrabsaa jiru an argaa hin jiru. Nama waan aan jedhu warri moderator koo qabdan blockii godhaa. Muteii miti, block. Okay? Ani nama arrabsuu hin barbaadu. Maqaadhaaf abbaa kootiin kabajaan. Deebisee immoo ijoolleen hiriyaa koo an wajjin dhaladhee wajjin guddadhe biyya Suudi Arabiyaa irraa qaxxitaanaa dawwalanii, "Boontu, nama na arrabsinnaan," jedhan. Tokkoffaa, namni malkii qabu nama arrabsuun hin ta'u. Maaliif? Heeruma na dhabsiiftu ifaan. Siree galee dammoo inni ganaa itsaan lijne. Ganaa nama waggaa 20. Maal akka tarisi warri dudur an kan wallaahi wabillaahi hadha booda maqaa koo dhaate kun gaafa guyyaa 30 Itoophiyaan galala. Har'a booda maqaa koo kaate, wallaahi wabillaahi yeroo jarri keenya rafaniin golgee taa'ee live galee si arrabsaan. Tortoraa abbaa keetii, diqaala gosii akka keetiittan ergaan jaarsa koo biraan jiru viidiyoon koo si bira jiraachuu miti. Maal kun hidhiin kee iyyuu, rabbi adii daabboodhuma keenya dubartii dhaluu kaatu fakkaata bar. Kan koo ammallee walitti hin banamne gaan hin deenye beektaa, koo ammallee akkas walumatti jira bar. Wallaahi wallaahi koo akkasumatti jira bar. Kan kee dubartii yeroo dhaluu kaatu argeera, TV keessatti arge as keessatti. Haa haa jedhe, wallaahi laazimati sana fakkaattaa bar. Ati bontuu kana wajjin bultee rabbee dhiimaa maqaa na baafta gurbattii harreennan. Kuwaatar dhufeen wajjin bulee deebi'e jedheedhani, wallaahi yaa rabbii kiyya. Namichittii kun kana. Wayyoo, natti waan danda'u. Eessa baay'eetti dhuftee naa wajjin bulte si'ati? Wallaahi namni ana fuudheef, namni naa wajjin bule, nama malee kaan rabbii eebbiseef, nama Abbaan Jifaar eebbisanii du'aniif, nama eebba haadha ofii qabu na fuudhaa baran. Abbaan argite ammas xaaxabaa namaa miti, abbaan argite natti hin fincaane kaan enee nutsuun eenyikkoo. Suudaanii minaamin jette malee asirra teessanaa. Asirra teessan ilaal. Utuu nan hadha jechuudha, dhiira tokko wajjin waan tokko godhe qaata suuraan koo miidiyaa kanarra battanama jechuudha. Ani garuu qulqullummaa kootiin ani hadha taa'aa jira jechuudha. Maqaa na baasuudha. Makiinaa bitatte. Fakii ushii. Ani makiinaa waggaa 2 duran qaba. Abbaan feete immoo jechuudha. Arraba asirraa nama rabsu nama ofirraa galchan gaafa yeroo immoo gadiin ta'a. Duris yeroon abbaa manaa qabu waan kabajaan qabaan gadiin ta'a. Innuu na beeka jechuudha. Akkan baalageen taane, akkan shaarmuxaan taane jaarsi kiyyayyuu na beeka. Garuu gaafa isin natti cabsitan, wallaahi busumaa rabbaa quxuree 12 hudduu keessanitti dhahan, shaarmuxoota haadha keessanii. Eessa haadha keessanitti waa'ee koo beektuu dhuftee asirra yaate bantuun viidiyoo qabe. Namicha ittiin hidhii baaldii kun immoo jechuudha. Namicha ittiin hidhii baaldii hidhiin kan kee mastaaxabaa gandaa biyya keenyaa nama harkatti dhiqatu fakkaatu, akkamitti ana maqaa na baasta? Maal abbaa kee rakkattee viidiyoo natti ergitaati? Kun ilaala waan inni natti erge, guys. Ilaala. In gubataa laata accountiin koo? Na dhiisuu dide, guys, na dhiisuu dide bara. Oromoo, naa dubbadhaa yaaqii. Utuu har'a. Diqaalaa haadha keetii, kotta bayi na jalaa, na jalaa bayi, diqaalaa kun kaa abbaa keetii, bayi na jalaa, wasa kaa abbaa keetii. Aan gosi akka keetii miila narratti dhiqadhaan, wallaahi shinti beetii fincaan sirratti fincaan qoy isin agarsiisa, guys. Hin gubataa on isinitti agarsiisa, hin gubataa, hin gubata. Ani kun na dhiisuu dide mucaa, wallaahi inde hangaafa 30n biyya galaanii na dhiisuu dide. Hin gubataa onni abbaase, guys? Kunoo galaan ilaa ilaala, kun kee ta'ee natti barroota. Yaa Rabbi. Ani utuun hudduu akka kanaa qabaadhee fayya. Qolati maal gochi hudduu koo barbaaddati gurbaa? Haayyatuu dhuftee na bira bulteettaa, ishii bakka dhuftee tamtii na bira. Haayyee, bakka gaafas viidiyoo nan godhanne ati. Maaluma rakkate rabbii jedhaati, mucaan kun maalirraa barbaade? Oromoo, hudduu sii nama bira jira jedha, birrii meeqa namaa kaffal, hudduu koo barbaaddee dhabde. Jaarsa koo duriitti hooda walten argattu, isa bira iyyuu hin jiru. Garuu yoo gaafatte akkaataa isaa sitti moo yoo yaadateef, waggaa 4 walirraa fagaanneerra, mumkin akkaataa isaa sitti himuu danda'a. Hin beektaa miisi jala irraa dawwalii gaafadhu, rabbii jedhi akkam jira jedhi. Kan koo kun bar akkuma ija koo, akkuma hidhii koo kana jira bar. Wallaahi arraba keetiin hoo gaditti jettee si eenyuun jedhu bar. Ani koo qoonjiyee neenyi koo. Wallaahi billaahi. Wallaahi. Ani namni wasakna akka keetii namni oolaa qaanfadhu jechuudha. An sitti maqaan na ba'udha. Ani utuu namni bareedaa wayi gootuma Wallaggaa, gootuma ijoollee Baalee, gootuma ijoollee Harsii utuutti maqaan na ba'e. Wallaahi ittiin dhaadadhaan. An fokkataan akka keeti, garbicha akka keeti, ati bar garbicha keenya bar. Ati garbicha Abbaa Jifaar turtee bar. Ati kuulloo Jimmaatii bar, warra Jimmaan keessa kuulloon beektami. Mee rabbii jedhaati. Ani ofiin dhufee naman tuqu, guys. Mee ilaala, udduu kana natti ergela. Udduun kun keeti naan jedhu. Argitaniimi? Rabbii jedhaa, namichi maal ta'e na barbaada, guys? Maal rakkate, guys? Yaa ijoollee Oromoo, wallaahi wabillaahi, yaa ijoollee Oromoo, mee gastii ergadhaati. Keessaanan isin ergaa, follow na godha. Giiftara hundatti ergee giiftaroonni natti ergu beektaa boontu kun si dheengadde immoo viidiyoo daqiiqaa 5 wayi. Viidiyoo daqiiqaa 5 namichi gurraachi tokko irra jira, bontuu Suudaaniitu hojjeta. Bontuu Suudaanii wajjin jirti itti erge, natti erga. Bontu kun si jedha, messengerii naa dawwalanii fuula koo arganii laa ilaaha illallah naan jedha. Wallaahi maali mucaan kun maal irraa argate, guys? Ani koo ofiin dhufee dubbataan jiru akkuma munilaayitii gadi baatanii kakattan Oromoo kutaa 11 jechuudha. Namman isin kabaju, namman isin jaalladhu asirra jira isaa. Anaafis mucaan kun ana Fajirii akka ijoollee Jimmaatti maqaan nu bahee jira, viidiyoo nama biraa qabdu nuun jedhanii mucaa kana fidaati, silaa Oromoo miti mucishichi, fidaa nu kakachiisa. Kanaan alammoo wallaahi yoo billaahi ittan cabsala, ittan cabsa walla. Yoo arraba ta'an abbaan fedhe ganna deebisee warra na arrabsan hunda blockii godhee fixeera. Yoo isin shareii natti gochuu dhiiftanii waan barbaadan gootan arguu hin danda'u. Sii galee? Sii galee moo siin galee? Yoo isin shareii dhiiftanii lafa jalaan share gootan an hattaa jechuudha, nama mana namaa keessatti hamaa koo dubbatu wallaahi blockiin godhe an. Block, block bakka. Nan dhiistu gurbaa, jaarsi kiyya bar kan dingiliin irraa fudhatee na dhiisee taa'araa bar, wal dhiisnee kabajaadhaan assalaamu alaikum waliin jennee wal bira dabarfannaa bar. Ati qoy rakkataa wayitii, rabbii jedhe, rabbii jedhi, buna qabna, buna sii kenna, gaafan galee viidiyoo dawwalee sitti agarsiisaa dhagaye. Rabbii jedhiiti, yoo rakkataa taate lafa bunaa wayii sii kennina Jimmaan keessa. Wallaahi lafa abbaa koo galeen sitti agarsiisa, sii kenna, daarii bishaanii barbaadu, daarii maalii barbaadu, wallaahi laazim. Yookaan immoo Oromoon kutaa 11 abiibii ijoolleen argee jirti, GoFundMe sii bannaa narraa bu'aaki. Sinati kan qabeenya hin qabne maa dhuftee leenca 15 naa inni tee maraatta gurbaa. Dammoo shan sii deebise. Inde maal na fuute moo ati? Na fuutee na hiitte moo? Maal abbaa kee hudduu koo jala deemta tokko? Maal abbaa keetii na jala deemtee, namicha fokkataa muxxee fakkaatu afaan kee? Namicha hudduu fi muxxee walitti darsa'e jechuudha. Maal ati dhiiraa? Ati dhiiraa kan na jala deemtee waan argite na jala deemtee haasofta. Ati dhiiraa kan TikTokii koo gubduuf. Dammoo eessatti dhiira taate biyya Gwaatar dhuftee na wajjin jiraatte ati? Ijoollee giiftaraatti viidiyoo bontuu teettee wanta ati naan gooneen jiru. Mee dhuguma yoonan viidiyoo si biraa qabaadhe, kottu quraana rabbii qabiitii TikTokii irra bahe, viidiyoo miti qaamuma koo kanaa oloon si biraa qabaadhe, quraana rabbii qabii kakadhume. Mee ati dhuguma dhiira ofitti amanamummaa qabatta, ilmoo kee sanaan kakadhume ati. An banagaraachin laay na dhibaa bara, kanan janajjanu kan biraa, kanan hojii messengerii keessa bulu kan biraa, utuma leenca sirkaa fudhadhu kanan jaaladhu nin qabaan. Ijoollee sanyii jaalmarroo ture. Al tokko ijoollee Harargee ture, achi kee ijoollee sanyii jaalmarroo goota Wallaggaa ture bara. Na taazabaa innuu si galee achii booda dhiiseen kutaa biraatti wayitti deebi'e. Amma alhamdulillah rabbil aalamiin, amma jaartii namaa ta'een jiraan. Ilal, yeroo dhiyootti ni kaa'edama, abbaa manaa kiyya isinitti agarsiisa jechuudha. Diamondii nama dingilii qabu, nama takkaa dhalaa argee hin beekne jechuudha. An nama fokkataa akka keetii maatti godha si'an. Rabbumaa jedhaati, ani wallaahi laaziman dhiira malkii hin qabne hin jaalladhu. Banagaraachin laay dhiirri waa lama qabaachuu qaba. Tokko amala qabaachuu qaba. Lama malkii qabaachuu qaba. Malkii yoo dhabe amala qabaachuu qaba. An dhiiran bareenne hin jaalladhu an. Tokkoffaa dhiira hidhiin isaan bareenne hin jaalladhu an. Maa dhiira ija isaa keessa ilaalu natti hin tolle, hin jaalladhu an. Inde qabeenya bar wajjinii nan horaa bara. Habiibi, dhiira bareedaa toon heerume, anillee bareeddu, ilmoo bareedduu gidduu keenyaa baate. Dhiira udaan dhakaa dhakaarraa fakkaatu kanatti heerume, mucaa intala jechuudha yookaan gurbaa udaan dhakaarraa fakkaatu dhalata jechuudha. Hindi ani koo goota akka Abbaa Jifaar dhalachuun barbaadaa baran, akka Abbaa Jifaar. Isinii galee moo isinii galee? Tap tap copy linkii godhaa akka maal taatan, isin immoo copy linkiin hin jiru, guys. An banagaraachin laa dhiirri tokko tokko na dhibdanii miidiyaan irratti. Na ilaaltanii jaartii keessan na seetanii na arrabsitan. Na ilaaltanii asirratti na ilaaltanii jaartii keessan na seetanii na arrabsitan. Maa rabbiin hin sodaattanuu isin? Allahu taalaan sodaattanuu isin? Hin sodaattanuu rabbiin? Dammoo namichi kun qo'aa rabbiidha. Rabbii jedhee taraa qaama saalaa qabdaati. Wallaahi ni shakkan dhiirri dubartiin arrabsu. Ar-Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkana kunoo, ibsaa koo galatoome. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa du'an yeroo sadii irra deddeebi'anii waa sadii amaanaa dhaammatanii du'an jechuudha. Tokko dubartii kana. Isinii galee, dubartiin amaanaa isinitti kennama. Maqaana baaftee giiftara Oromoo hundatti viidiyoo bontuu teettee akka giiftarri giiftii naan kennine goote. Wallaahi giiftarri laal doolaara 10,000 naa ergan ilaa. Warabbal kaaba leenca TikTokiin irraa kutte miti, nama torba moo saddeeti kan doolaara kuma meeqa meeqa naa ergan. Uqsum billaa. Goota ijoollee Wallaggaa, goota ijoollee Harargee, goota ijoollee Baalee. Wallaahi Habiibi, an leenca TikTokii nan dhiisee bar. Maaliif TikTokiin birrii narraa murate? Maaliif TikTokii birrii ofirraa faaraa wayina see taate? Ani faaraa miti bar, giiftara argataa hin jirtu bontuun. Alhamdulillah, kunuu amma tokko na dhungatee ka'e. Kunumti jalaa bu'u jaalala namaa qabaachuu. Garuu ati jechuudha achi fiiddee viidiyoo bontuu, as fiiddee viidiyoo maali on qabaadha? Habiibi, ila jaallatan jette Oromoon cittoo wajjin, jibban shittoo wajjin jette. An viidiyoo qabaadhee dhiisee na jaallatee na fuudhaa bar, kan darbe darbee kan dhufu wajjin. Si galee, maal tabbaa kee galchee naan footoo koo asiif achi kukkuttee na geessita? Dammoo mee ati dhuguma dhiira taateetu dhuguma meeshaan sitti rarraateerti, ana fuula koo wajjin viidiyoo koo fidi. Ati dhugumatti laa biyya feetetti dawwali, Itoophiyaatti dawwali, Kwaatar Dohaa keessatti dawwali, Ameerikaaf Kanaadaatti dawwali, waggaa 2 TikTokii irra jira. Dhugaadha, akka nama ammaa nanaasaa mee dhugumaati viidiyoo kan koo jechuudha. An akkanatti taa'ee namaa naasee quba ofitti fixoo kaa dhiirrinatti fixoo na ilaali. Mee ati dhugumatti dhiira haati si deesse yoo taate. Wasaka abbaa kee, kosii abbaa keeti jechuudha. Ani intala safuudhaan taa'aa jirtu, intala kabajaa ofii qabdu. Intala bar maal jennuu beektu, akkana sitti afaan badesee taasitti afaan na balleessee bar. Intala boroo jaarsi koo na fuudhe maallatti qaanfate. Hamma fakkeenya hawaa Wallaggaa ilaala. Amma jaartii Naasir ilaala. Amantaa Islaamaa dhumnaan namni zimmedhe malee hin qaanfatti. Maaliif viidiyoo si argitan akka itti dingilii baangaaliin irraa fudhate jechuudha. Ani bontuun kiyya jechuudha arraba koo kana, inna Allaha gafuurur rahiim, annaana sirraa bahee zikiriin godha, amma subaan kun jira beekti. Hodduun kiyya nama biraan jiru. Maal abbaa kee rakkattee TikToka dhaxxanii giiftii ittiin kennina, maqaa durbaatiin banattee bontuutti giiftiin kenninaa jetta. Maqaa dhalaatiin banattee jarri dhalaa se'anii bontuun baddu. Wallaahi akkaawuntii dhibba meeqa qaba, guys, dhaqee giiftarootaan keessaan intalli kun badduudha. Ammas immoo ijoollee durbaa faanatti bitee intalli kun badduudha. Habibti, giiftaroonni faranjii bar biyya faranjii jiru bar, sammuun jaraa mind, okay, sammuun jaraa bar sammuu guddatee bar, akka kan kee biyya kadhaa keessan jiran ushii. Ani immoo kadhattuu na seetamoo biyya kadhaa keessan jira seetaan nama dalagatee jiraatu bar. TikTokii naa kennitan namaan kenna barbaade keessaan baafadha bar. እኔ እኮ በራሴ ሀብታም ነኝ ወላሂ ላዝም። Ani bar nama hudduu utuun hudduu kiyya agarsiise jechuudha. Qaata laal, qaata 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 jechuudha. Munkinoo ka Ameerikaan jira ta'an. Dammoo of eeggadheen jiraadhaan. Sijjamar dammoo hudduu kiyyatu mana agarsiise, an nama fokkataa akka keetti dira agarsiisu. Bareedaa isaa wajjin hammaama miti ilaal. Hammaama miti, hoteela dhattee wajjin bulte bar. Waan gaarii wajjin bulte oduu ta'e, inna Allaha gafuurur rahiimii bar. Maal taatee? Meeqa doolaarri? Ande nama kana xabbasuu nan sodaadha, viidiyoo jalaan kaasu makiinaan hojjedha onlaayinii. Abbichi na jaallatee ture yeroo sana. Ash, utuun jaalladhee bara akka inni bareedu, warabbal kaabaa, ijoollee Harargeeti. Areeda isaa kan, fuula isaa kan, wallaahi maleekaa fakkaata. Maleekaa jannata keessaa fakkaata, wallaahi wabillaahi. Ayii, utuu lubbuun koo si wajjin na baati, wallaahi laazim, takkaa guyyaa gaaf tokko waan badaanaan jedheen beeku leenca shannaa kenne. Takkaa. Takkaa guyyaa gaaf tokko Samiir akkana of godhinaan jedheen beeku. Takkaa guyyaa gaaf tokko waan hamaa naan jedhe. Harargee ka bar, Harargee bar, ijoollee Harargee bar ummata jaalalaatii bar. Yaakii bomee jaalala ijoollee Harargee kan irraa baradhaa yaakii. Takkaa jaraa waa'ee daabboo dubbatu argitaniittu, kutuma lama wal fixxii bar yeroo hunda TikTokii kanarraa kutuma lama qofa wal fixxi malee Harargeen taaziyaa daabboon teessu. Wallaahi wabillaahi. Harargeen takkaa taaziyaa daabboo teessee hin beektu jechuudha. Isinii galaame? Ani kan na dhibe na bakka Oromoo narraa dhowwaa, gurbaa kana narraa dhowwaa, kalaas yoo Oromummaa walitti qabaane narraa dhowwaanii. እንዴ giiftaroonni leencitti giiftara meeqatti hudduu bottuu ta'eetti erga. Abeebii, ani isuma maazariin kee qabanuun qaba, isuma warri kee qabduun qaba. Maaliif akkas na gootaat? Nan dhiiftu, ajandaa ta'uu barbaadde, an ajandaa si godhataan jiru. Si galee, ani nama faaraa, an dhiira faaraan jaalladhu bana garaachiin laye. Yaasin dhiyoo kana laa akkana akkana godhee TikTokii na jalaa cubse. Inni iyyuu waan bareedaa qabaa yoo akkas akkas godheera. Keemmoo amma sana. Wallahi namni waan gaarii qabu akka Yaasin akkana godhee raasee waa agarsiisa beektaa. Wallahi Yaasin jechuudha. Yaasin Arsiin beektu miti, guys. Leencan sii kenna jedhee Kiingii Amadii wallolee mana koo kanatti ol bahee jechuudha. Ija koo duraa baduu dhiise. Kiyaara wayii keessatti. Wayyo, tap tap godhaa guys, wallahi tap tap copy link godhaa hundi keessan. Boo'ichan na qabe wallahi. Namni waan gaarii qabu akkanatti ittiin naajata. Namni waan gaarii qabu akka Yaasin amma waan hambisatu gana irratti hin dhiisu. Maaliif jettanii, bakka waan bareedaa qaba wallaahi. Waa keessan kaamu miti, ofii waan bareedaa qaba wallaahi. Alhamdulillah, bakka bareedduudha yaani. An kun amma utuu dhiiran ta'in jechuudha. Ana maqaa koo TikTokii irratti. Ay, wayyo, abbaan ta'e immoo dawwale gabannaataa dhiisaa birraan dubbadhaan. Kottu Daani'el. Daani'el bar mucaa sana na dhiisuu jiji. Bar. Wayyoo, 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 wayyoo.